Hamza, waan akkanaa kana takkaa dhageesse. Waan akka. Walaa tunkihuuhunna min duburihinna. Afaan dira dhaati. Yaa Rabbi. Awla biyya isaa si haa falmaa bayan. Akka biyya gosa keessaa fiddee naa fidde. Maal jechuu? Dhageessee ati? Eegi gaasiifin fixa amma uummanni Qureeshiidha. Qoy gaati Qureeshii itti deebita fardiin tana tanatti nu as deebi. Ittiin sii deebi'a haa dubbiin afaanii qabdee barsaniif hin jee. Qureeshiin maal jetti? Waan kana waan gabbarruu illaa liyuqarribuunaa ilallaahi zulfa siin jaan. Gama Rabbii akka nu dhiyeessaniif malee. Amma gaa waan kana maaliif godhan muwaasaxaa beeynaa fi isaanii fi Rabbi jidduudhaati jechuudha. Waan akkasii wal dhabde jechuu shirkiin tun sii galee. Akkasi quba qabaadhu. Taan amma itti deebina. Jara Qoy keenya qoy warra as qoy ta'e. qoy Hamza qoy. Naa badari. Namtichi rabbii wajji sharrakkee fi namtichi rabbitti sharrakkee adda adda. Shirkiin Aboo kana yeroo biraa haasofna. Shirkiin shirkumaa garuu immoo akkaataa wal dhaba malee. Eewaa. Sana yeroo biraa wajji haasofna Hamza Malee tana naa deebisi. Akkas jechuun akka himaa ta'etti kuni gama duubaatiin jaartitti hin fayyadaminaa jechuudha. Bara. Bar walaa tunkihuu jee bar walaa tunkihuu hunna min dubiruhunna tunkihuu dhaar. Beekaa tunkihuu jechuun bara akkas jechuu waan san hin godhinaa jechuu. Siboo Nikaaha jechuun maanuu godhinaan baaba bira tunkihuun kun maali? Ah boo ani siif hin deebisu hin fadhu. Maal taate Hiikkaan osoo tunkihuu kana qofan si gaafadha Hamzaa dhiifamaa jechuudha. tunkihuun gaa waan san hin dalaginaa jechuudha obboleessoo. Hiiknummaan isiituu sanii bar. Walaa tunkihul mushrikaati hore. Egaa mushriktoota fuutanii waan san ittiin dalaginaa jechuudha. Maal jechuun fuudhinaa yoo fuutanii waan ittiin ittiin dalaginaa wayyee hin fuudhinaa jaa. Hiikuma isiitii sanila. Jechi nikaah jedhu hiikni isii waan sani. Okay? Halaal godhachuutu akkasii abbaa fi maal gaafachuudha malee. Akkamitti duubaan itti deemuun hin taane. Hin ta'u haa rabbii dhorke obboleessa kiyya waan taate. Akkam jedhee. Dubartiin jedhu asumatti nuuf hin eeyyamsifne. Arra bikka wal jijjiirtan isa. Muhammad Birqaanee jira. Lakki nisaa'ukum harsun lakum jee oorruu war oorruu horteessanii jedhe. Harka mannaa shi'tum. Ee. Kanaafuu maal jechuu jirtan? Wadahalaa taphachuun ni jira jechuu jirtan moo maali naan galleen? Inni wadahalaa taphachuuf jira naan jedhen. Diga. Naa deebisi. Alla tokko ulamaan isaanii itti himtee Hamzaa firraa eegaa jaaniini kafartan alla kafartan kaa jara kee saadaa Ano. qabatan hojjaa. Ansi isinin gaafa gaafadheeran. Haya Sin gaafadheera Hamza. maal na gaafatte? Waan amma siin jaa kana. Hin ta'uu naan jette Maali? rabbii dhorge. Eega. Eh? Eega. Okay. Nisaa'ukum harsun lakum jechuun maal maal jechuudha? Jaartiin teessan ooyiruu teessan jechuudha. Fa'atu annaa shiitum. Ooyiruu teessan akka barbaaddanitti itti kootta. Bakka annaa shiitum jeer bakka feetanii. Bakka feetan itti kottaa jechuun simtuudhaan itti kottaa jechuun miti. Bakka feetaniin annaan akkasii. Ah, من حيث شئتم. من حيث شئتم وجere. فأتوهن من حيث أمركم الله jee. Mee addanatti Ah, eessa hin jenne bakki kas. amrii dubbata? لا لا Hin jenne. jira وأتوهن من حيث أمركم الله. Lakkii akkas hin Wallahi jee jenne. jira. Lakkii akkas hin jenne dhaggeeffadhu waan. فأتوا حرثكم أنى شئتم وقدموا لأنفسكم وما تفعلوا من خير يعلمه الله Aboo akkasii وتزودوا miti akkas hin jenne dhaggeeffadhu gaa. آه. Laal. نساؤكم حرث وأتوهن من لكم حيث jenne. أمركم الله قرآن مخيص جرت. Aboo annaa shi'tumii dhaggeeffadhu Ayata gaa. biraati barkasii qaroo jira maa bayaan ayata ammaati qaroo jirtu kanaa mi kabiraati. Aboo an kabiraa an kabe kabe an an ayata kanarraan deema annaa shi'tum. فأتوا إيه حرثكم من حيث أنا شئتم شئتم متقا dhaggeeffadhu gaa. وقدموا لأنفسكم. نساؤكم حرث لكم فأتوا حرثكم أنا شئتم. Kasii mire. أيوة. مم. Okay. أنا شئتم jechuun maal jechuu? Akka feetanii jechuu. Akkasuma mire Eh? akka feetanii jechuun أنى شئتم iin. Akka mire duuba akka feetanii toqottaa jechuudha miti أنى شئتم iin maal? Gaafiinsi gaafadheeran. Hamzaa gaafate. Hamzaa deebisiif. Bakka feetanii bakka feetaniin kottaadhaami. Amma bakka لا لا laal bakkaan san akkasii Bakkaa sun miti. من حيث أمركم الله وأتوهن Bakka من akka Aboo adachitti hin kutin. أنى شئتم. Amma maal jedhamsaan? Abooteetii isaa akaawuntii afaan arabaatiin katabbii sana aboo amma naa ol deebisi baran hin beeku abbayyi hin beeku bar naa ol deebisi. Maal Ani baantan? Laali akka feetanitti bakka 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 feetan bakka bakka himaan jirtu maa inni ateetti tun akka feetanitti jaartii teessan. Gaafa ni beekta kaa ijoollee warra madiinaadhaa ta baadiyyaatii fi taa wal fuute. Wanda qarai kamanti qarai Hamza. Maal jaa? Gama duubaatiin feetaa re'ee jaaniin. Lakki lakki gama duubaatiin hin jirtu lakki dhoorgaadha. Barana dubbiin jajjabdu. Hamzaa Laali eessatti dubbatame? gaafa kan ijoollee warra madiinaa lama wal fuuteetti na dhufte barmaama beeyannaa siimaa dhage. Gaafatti dhuftu gaaboo nuti kanatti beeyna. Position style kanaan beeyna. Ani style kanaan hin fadhaa jennaani. Aboo style barbaaddaniin walii wanni ja'a jeensii galee malee bakka gartee mana midhaanii sanit dhufaa jechuudha miti. Maal jechuudha akkas Dhorga jechuudha. dhorga kun kun amala Yahudaati maamma bayaan amala amala Lakki boo akkas Yahudaati. hin jenne bo'aani aan bakkeen hin jiru أنى شئتم jeemi. Akka feetanit jechuu bakka feetan jechuu miti. Ah baraan ammalaa walii gala laal barlaa dhaggeeffadhu. Ati walumaa galatti yeroo duubumaa dhoorgitee barate. Bakkeen irratti asitti si qabu. Siimtuudhaan dhorge obboleessoo amma si waraabbatanii nu gadhiisuu deemanii dhiyaatii qophaa'eetu batanii yeroo hundaa ogaa ogaa haasoftu hin qubin laal. Nama Lakki lakki waraabbatu. si bal'aa laala si walumaa galatti guutumaa duuba duuba dhorgee dubbiin duuba dhorgeetti. Amma laa Ani dubbiin siimtuu asirratti laal. Ee duuba jettu bakkuma sanitti hin jedhi malee akkas amma akkasitti wal laal. taanee jirra. Kanaa wal taane. Akka tanaan baana amma walii gallee Hanganuma jechuun fi addunyaa laayixanii duuba. لا إله إلا الله. Amma nama meeqaatu gaata fiigee bargaa barbaaddachuuf. Micoon takka amma asiin taa'u jirti kutte laalan galma kana dhageenyaan biif. It's very dangerous. Rabbi najaa nu haa baasu gaa. Aboo bakki gaariin osoo jirtu maaltu cinnu ofe obboleessa. Akka qaallicha wayii Gaarii musallin jennaan masgiidaa fiigee jaan. Eh? Gaarii gaarii taataana rabbiin bareechee hin uumne. Bareechee Amma uumee amma birraa ta'i. dubbanne. Adda baafadhu dura. Gaarii taanaan ati keessaa uumamtee hin Ay. taane. Amma maan Waan jaani gizuma dura Muhammad gaafii tana gaafatee har'a Hamzaa wajji bakka wal jijjiirratte jaaniin. Eenyu? Lakki maal maali maaliin godha saayibaan? Akkas jaani. Eenyu jaa? No, ijoollummaa ofirraa Abu jaa. Abul Qaasim kun ol naq ilaal. Nama afaan Arabaatiin maqaa katabate. Allahumma istacmilna walaa Oh. yaa Allahumma istacmilna eh Walaa tatabaddal. walaa tastabdilna. Walaa tastabdilnana. Walaa tastabdillana. Aamin aamin yaa rabbi. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يا أحبابي، جرتني نجينا قبدني. الحمد لله. Yaa bara akaawuntii ta'e tanan beeku. أنا اللي بيخو. أستاذ حمزة نجمي مامو بيان نبي خد الدنيا أرسلتن كيف أستاذ؟ Ani bara duba akaawuntii Wallaan takkaan beeynan. qabu. آه أستاذ تيمة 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 ندد بيور قالوا في تدول الدقيقة وعصابين خاصو دي ديماس. Baga baga amma dhufte si duratti xiqqashoo harbi biraa keessa turre. Dhagoo maan ture bar beetiin deebi'e malee. Dufufa. Sanuma rabbi siin dide tanaafis si beeku wallaalte. Arra bara Akka arra bara sannaan nu jedhu. rabbi isa haasee jimaa ol qabeetuma. Hojiisa. Hamzaa gaafii si Yaa fi gaafadhu. arra jimaa mi'aawaa tokkoon qabee beekta. Haya. Sokkora Hamzaa qabaan gaafii isaa yaa. si gaafadhu. Eh. Shari'aa keessatti jaartii lama yoo qabaatte jaartii lamaanuu bakka takkaatitti isaan lamaa wal biratti itti fayyadamuun haraami. Ani hin beeku wallahi. Hin beektu? Hin beeku yaa. Anis gaafiin qaba tanatti aansee. Eh? Anis gaafiin qaba Dura waanuma tana irratti darbadhu Bushra. tararraati. Ee na dura deem. Ayyee gaafiin tiyya. Magaalaa Dira Dhawaatiin jiraadha. Haya. Amata 5f. Ayyee. Ah. Asittiin fuudha. Gaafaan asirraa deemuuf deemu hiikamte. Hangaan magaalaa tana jiraadhu qofattiin fuudha. Kana warra sunnaa biratti ni jirti muttafaqoon irratti. Nikaan san hoggaan asirraa amata 5 fixadhee irratti hiikama moo lammadaan nikaa san hiikamee je'ee xalaaqa keessa seenee hiika. Nuuf hin galle. Innamal a'maalu binniyaati. Tafaddalu. Nuuf hin galle. Waan haaraa. Waan haaraa ana ani immoo gaaffiin dabalachuu barbaaddu gaaffii Muhammad Bayaan gubbarratti dhalaan takka dhalaa takka biratti gartee uffata malee dhaabbachuu ni dandeessi awraa. Eh? Dhalaan takka dhalaa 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 akka isii biratti huccuu ofirraa baasuu ni dandeessi. Ooraa walii arguun ta'u. Duba akkamii waliin raffista ree mana takka keessatti? Jaartii xiyya gaa. Jaartummaan siifi malee kaa dhalaaleen wahii waliif jaartiidha duba. Ani wayi jaan silaafis wayi wallaala wallaala wayi hin jeeniyan. Isin lamaanii wajjin akkasitti ayyee jedhu deema. Wayi walitti as garagara wayi hin jeeniyan. Hoggaa lachuu sireerra baafattee duuba jarri wal arku wahii oolaare. Bakki sana akkami duuba? Wal arganii isaaniin diliin gaafatama gaa. Ati mii kan dirqe waan sana akka godhan. Maalan godhan di irqeen. Ati jaarsaa ajaja kee godhuu qabanii rabbiin dhalaan takka dhalaa biraa dhalaa Salaamu akkasii alaikum. qullaa. Waalaikum salaam warahmatullah. Hoggaa rabtu. Laal namtichaatiittu jan halkan dukkana jaartii isaa lamaan tana jidduudha ciisi tura. Iji Ah. Ii. lamaan tana keessaa tamirra jaalattaa jeen jidduu kanatti ciisi ciisi tura miitire. Aha. Lachuu harkaan Gaa qabate. dhalaan inni naafti gaarkuma lamaaniin akkanatti taarki tiyya na qabden jaaladhaa jeen. Ah, lachuu tuqe. Ee lachuu tuqee jira. Akkasii mimmiittiidha. Akkas eh. Jarri dukkana hogga deebii.